Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi daawwattoota kiyya addunyaa tanarra jirtan hundi keessanuu akkam nagaa fayyaa jira jirtu isiniin jechaa. Egaa akkuma argitanii viidiyoo waa'ee Muktaar jaartii Muktaar sanii wajjin waraabee na salphistee natti hin hambisne. Salphina san maleellee ka biraa Muktaariinis maaliif jaartii tiyyaan wal argitan jee hedduu natti aare. Ammaan tana Adaamaan jiru Muktaariinis wal dhabne jirra sababa jaartiidha. Deebi'ii jaartiinis natti hin hambifne gaa arraba viidiyoo irraa hin mummure malee wallaahi billaahi natti hin hambifne. Akkas gaa namni adaba hin qabne, namni baalageen silaayis waan jiru hin qaanfatu, namni safuu hin beekne hin qaanfatu jedhanii natti hin hambifne. Hundaafuu waan isin naan jette ammaan tana isinitti himuu barbaadu waan ta'eef akkasi. Muktaar immoo inshaallah ammaaf aara waan qabuuf natti aare malee inshaallah jilas illee miti. Naaf Muktaar gaa takkaa wal lollee hin beekne, dhalaatu wal nu lolchiise jechuudha. Dhalaa wal nu lolchiise. Viidiyoo ammaan tana ani gaa isaan yaadeetuma kan jidduu seenee bultii ta'e jalaan digiinii namni eegee ilmoo harkate yeroo tana keessatti, yeroo ammaa tana dhalaa lama gizee godhatee jireenyi hangummaan qabdu si jalaa badaa. Muktaar fuutee wanta hin jinjeellee kophatti illee viidiyoon alatti illee kophatti illee tatteenyee waa hedduun gorse. Nan dhageenye gaaniinis deebi'ee mucayyoos dhaqee akkas jennaan na tumuudhaaf na fiidee asittiin sirra deema naan jettee akka waan wanta jettu takkatti. Anis kokkobleetumaan dubbii irraa laaffisee. Gaa nama badaa, nama baalagee wajjin wal loluun maquma keetu si bade malee, maquma keetu si bade malee wanni si ida'amus hin jirtu. Ati immoo waan yaade itti himeetiin jira. Didduus dantaasiitti jaalattee teerma. Amma irra guddaan inni dhufeef saniif miti inshaallah. Anis waan biraa waan wajjin viidiyoo kalee galakkise san keessatti gammachuun natti dhagahame isin jee erga gammachuun natti dhagahame waan godhu dhabeeti. Kifaayaanis hedduu na mufattee jirti. Bakka waliigalteen keenya duraanis baatii 6 qofa, baatiin 6 amata 2 fi baatii 7 nu goote. Akka jaan manaa bahan wanni hundi hin taatu. Kanaaf Kifaayaanis dhugaa qabdii, natti aarusi dhugaa qabdii, ni fuudhee jettee waa hedduu haasawaa jirti. Inshallah rabbi kheyrii haa godhu. Hundaafuu yeroo gabaabaa keessatti anis amma piroogiraama duraan kaayyoo walii qabnu anumaa fi si wajji qaba waliigalteedhaan hanganas hangan ta'u jiru kanallee fadhinnumaan taa'u jira. Isinis quba qabdi. Garuu booddeen kana obsinis ture ture ture, obsumaan kun gisee boo akka boombiitti nama bum nama ja'a waan ta'eef isinis ammaan tan akka boombiitti natti bum jettee jirti. Aara jechuudha. Ni fuudhee jettee nama kaanii kan adda wal jirti akkaan an quba osoo hin quba hin qabne jechuudha. Nama kaanii kanitti dadawwaltee himu jirti. Naaf isin akkuma beektan miidiyaa tokko fayyadamna. Naawaa maqaa miidiyaa iimeela tokko fayyadamna jechuudha. Iimeela tokko fayyadamna, iimeela sanatti nama isinitti dawwaltu, nama ani itti dawwalu hunda wal quba qaba. Na quba qabdi isinis, anis qubaan qabaa jechuudha. Kanaafuu Kifaayaan inshaallah ni araarfadha, isii yeroo gabaabatti ni araarfadha. Amma biyya tana keessaa akkaan itti bahu, Itoophiyaa keessaa akkaan itti Yaman dhaqu, baharaan moo xayyaaraan immoo haruma fadheenu deemuudhaaf inshaallah qophii xumuradheetiin jira. Viidiyoo kalee sanitti gaa Itoophiyaa keessa ta'uuf rabbi yoo fadhee asuma keessaan ta'aa jeetiin viidiyoo san galakkisee gammachuu na dhagaamtes isin garsiise. Hundaafuu kabajamtootaa fi daawwattoota kiyya, ilmi namaa gaa ni dogongora, dogongora beekaan hin dogongorre. Isinis anis jireenya hangaan as jiraadhe kana wal quba qabna. Isiin hattaa isiillee niin dhufa hanganaan jettu takkatti akkamitti dhuftee wanni hin dhufeetti uume? Fakkeenyaaf isiin nama biyya tana hin beekne ifii dhufuu ni dandeessi yaada jiru irratti dhiyeessee fi dhufuu hin dandeessu yoo bira jiraadhe malee. Kanaaf as dhufuu taatus, achi jiraachuu taatus, amma booda Yamanumatti hin deebi'u qaba jiru. Yaman sangaa odumaan jibbuutti hin deebi'u deema. Inshaallah niin deebi'aa, amma yaadaniin deemaa. Eegaluu kiyya kana duratti akkamittiin deema? Baharaan hin deemamoo xayyaaraan hin deemamoo? Inshaallah kana yerootu murteessaa jechuudhaan amma ka'iinsa ka'isaan ka'e kanarratti deemuudhaaf yookaan deemuun duratti wanni niin godhuu qabu Maalii takka takkatti inshaallah qophaa'eetiin itti lafaakaa akka natti aarree isinillee. Maaliif viidiyoon kan waraabsanitti nama hedduutu natti aare, akkamitti haadha ilmaan keetii dhiiftee as jiraadha jettaa naan jettan. Dhugaadha. Haati ilmaan kiyyaa har'as borus haadha ilmaan kiyyaati. Ilmoon abbaan filattu, haadhan filattu. Ilmoon badii hin qabdu jechuudha kanaa gidduutti. Wallah, waan hedduu nama gaddisiisaati. Yaani hangaan as jiraadhe kana yoo ni yaadadhe, halkan tokko nagayaan bulee hin beeku jechuudha. Guyyaa takka. Guyyaa takka nagayaan bulee hin beeku. Hundaafuu gaa uuma Rabbii fedhe, akkuma isin hin jee, uuma Rabbiin fedhe waan ati niin godheette takka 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 hin taatu. Ati noo yaadda malee, ati noo yaadda niin godheette tattaafattos, yoo Rabbiin harka keessaan qabaanne wanni ta'an jirtu. Saa walaalaa, akkasuma kabajamtootaa fi daawwattoota kiyya, inshaallah wanni isinirraa barbaaddanis kifaaya bira na arguudha. Anis wanni nan barbaadu akkasuma, wallaahi laazim asit taatee, Yemani taatee, asit taatee, inshaallah wal arkina yeroo gabaabaa keessatti. Du'aa akkana gootan kabajaa fi jalaan isin gaafadha. Kanuma kan hin dhufeefi waa'ee Muktaares yeroo gabaabaa keessatti inshaallah ni araarfadha. Asirra wanni inni araarfadhu dirqama araaramaa, wanni innis maaliif yoo araaramuu didees dantaa isaati, maaliif aan dantuma isaati jecha malee, wanni jaartii xiyyeetti dheera dheetee kayyuufis mirga isaati. Ani itti hime, namni gaa akka wal beekutti walitti hima. Awwaaniin nama dhiira dhalaa lama fuute waan asiin taates arkeeti. Mucayyoon tun miskiin otoo dhalaan dhalaa badduu taatee, fakkeenyaaf isa hiraarsitee waan taane waan inni hin qabne gaggaafatte irratti haa fuudhu. Garuu isii miskiina ca jettee mana sii teessu, wallahi amala isii gaafa inni fuudherraa ilaa ammatti niin beekaa, nama dhalaa miskiina dubartii bultiif taatu, nama gaarii kanarratti gizee fuudhe das hin jiru, dhuguma rabbisan. Saa olaalaa namuu bara akkasuma. Amma fakkeenyaaf dhiirti takka gizee dhalaa mana keessatti hiraarsitee maal jee bakka irraa dabbaramee cinqiidhaan haftee yookaan isii san dhiisee deemee yookaan ta biraa fuudha. Tun silleen irraa siinee Muktaar nama silleen cinqinee nama gaariidhaa irratti hin fuudhin jee itti hime, yoo booda akka sheeroneefin itti himene. Hundaafuu waa'ee Muktaaris yeroo gabaabaa keessatti, ani ammaan tana ifiifuu karoora jireenya kiyyaa keessatti busy ta'aa jira waan ta'eef, isaas dirqama naaf araarame araaramuu baatee niin gaafadha. Maaliif gadda guyyaa 7 dura wal dhabnee adda biraa deemnee, anis Finfinneen jira. Piroogiraama akkaamitti Yaman deemaa saniin eegalee. Kanaafuu yeroo gabaabaa keessatti ani ammaan tana wallahi busy ta'eeti jira. Amma nama gargisiisuu hojjaasuu jiru kana nama gammachuu qabu isinitti fakkaatina. Bakka nama busy ta'e bakka laalu ifiin haasa'uu hangaan eegale takkatti yaadu jira. Akkuma quba qabdan jechuudha, naaf Muktaaris sababa sanii natti aaree, sila amma process kanaaf na wajjin eegalee na cinaa dhaabbatee waan goonu hunda wajjii goonaa ture. Amma hogguma kiyyaan eegalee, inshaallah yeroo gabaabaa keessatti gammachuudhaan isinittiin dhufan. Jaalalaa fi kabajaan, wallaahi hedduu takkaan isin jaaladha. Chaanaala kana subscribe godhaa, like godhaa. Na faana turaa isinin jedha. Galatoomaa. Guyyaa gaarii, halkan gaarii, halkan laaluuf jirtanis good afternoon. Afaan Amaariffaatiinis good night isinin jaafa, guyyaattis good morning, good afternoon, everything. I love you. Subscribe, like, share godhaa. Yeroo gabaabatti maatii kiyya bira dhaqee gammachuudhaan. Wallaahi, inshallah. Kanaafuu galatoomaa isinin jaan, nageetti naaf jiraadha. Bye bye.